kasiin kasitti biyyaa baatee biyya lamaa keessatti haftee dhagariini waa hedduudha keenya garaan nyaattee naan rakkoo qabu kan mana ijaarrachuu maaloo no obbolaan hin jirra garuu akkasitti duutte dura akkasii adda baafannee kaanaa jennee sinii bilbillee sinirraa. Mana ijaarrachuu qabu osoo hin taane amma jartii biraati. Markeetiin haalamaa irra jiru tokko karaa seera qabeessatti hordofaa jira. Karaa seera qabeessatti immoo riippoortii koodii obboleessa koo dhiifama naa godheeti atamma itti amantee jirta jechuudha. Akkasiin bahara keessatti duute itti amantee jirta. Seera qabeessaan deemaa jirra, deemataa jirra, seeraan falmataa jirra jetteetta. Hayyee namni tokko yeroo mana namaa keessatti du'e seera qaba. Maatiinoo gosti maal jedhe, maatiin maal jedhani, haadhaaf abbaan maal jedhani ka jedhu. Hin barbaadanu sagalee akka taanu hin barbaadanu dhiibnee bakka ummataanis dhaabaa waa'ee mucaa kanaa miidiyaa irraa jennee dhorginu. Miidiyaa irraa dhaabatu jettee miti. Ayyee abbaa gadaa tokko na bira jiru mee xiqqoo sagalee ol fuudhiiti namuma naannoo keessaniiti ittiin dubbadhu gaa. Abbaa gadaa ma biruuf dhagaartu. Abbaa gadaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuni ijaarsa mucayyooti. Wanni nu miidiyaa irraa argaartan nus argaa jirru in ajjeefamtee madaamiis alhamdulillah baga duute jettee waan akkasiiti. Amma immoo kunoo jaarsa sitti bilbilee jennaan miidiyaa irraa guutummaan guututti nurraa dhaabaa seeraan deemataa jirraa jedhe. Hin dhaabna moo hin dhaabnu isa jedhu mee ittiin haasaame. Obboleessoo ittiin haasee abbaa gadaatiin. Mubee wanni tokko wanni beekuu qabu amma mucayyoo awwalatti rabbi haa araaramu. Dhagaa jira ittiin haasaa. Osoo inni hin dubbatin yaada tokkotu jira. Mucayyoo dabritee rabbi haa araaramu lammaffaa innis ka ijaa'imimmaaniiti wanni tokko wanni beekamuu qabu mucayyoon tuni akka biyyaatti biyya kennaa baatee dhiiga kennaa lammii kennaa saba kennaa isinis dubbachuun rakkina hin qabu. Dammoo amma wanni tokko wanni warra biyyaati illee wanni hin galle tokkotu jira. Miidiyaan akka humna qabu namni hin beeku. Miidiyaan humna guddaa qaba. Dhugaa isii kana baasuuttis jala deemee warra biyyaa san yookiin haramni tun dhagahuu dhabutu mala. Miidiyaan waan isii kana yoo jala bu'anii fi gara miidiyaatiinis haa ta'u warrillee akka seeraatti yoo hordofanii kan jedhani waan kana mucayyoon tun ittiin kitama kalee ustaaz Sa'adi maxxansansani. Duubaan miidiyaa kanaa yoo hordofannee yoo namni keenya sagaleen taanee fi waan kana hin jajjabeessine wanni kun laafaatiin deema gaafa laafaatiin deeme dagatamutu mala. Yoo akkuma warri jedhe itti amanamummaadhaan isaan nama bakka bu'aa wahii qabanii fooyyee wahii kaa jiraatu ta'e yoo dhiisaa jedhan guddaa wanni itti nama wanti jedhellee hin jiru. Dammoo hawaasni bakka bu'ee waan kana hin hordofnaa. Laal horii dallaa jiru akkuma Oromoon baantee kabade ka dallaa jiruuf soqan akkuma jedhan sani hawaasaanillee itti waan kana irraa dhaabadhaa jechuun kun xiqqoo baay'ee nama gammachiisu karuma ta'een osoo wal gargaartee quumceen arbahiiti jedhanii gara siinillee seeraan hordofaa siinillee miidiyaa irratti sagalee ta'anii araba sanis akkaataan itti dubbatte sagalee san namni martuu dhageeffate wanni sun hiika namni ilmi namaa sammuu qabaa hiika laalutu mala. Maaf jette maaf goote waan san ilmi namaa yoo tasas taate baharas yoo taate laal namni namaa waliin daaka lafan daaku addatti bishaan baharaa namni bu'ee daaku hin jiru. Hawaasni naannaa sana wanni kun jala bu'ee qoratamee yoo hayti sun mucayyoo tana haqa isii baastee jette warrillee warruma nagaa illee miidiyaa irratti sagalee ta'anii araba sanis akkaataan itti dubbatte sagalee san namni martuu dhageeffate wanni sun hiika namni ilmi namaa sammuu qabaa hiika laalutu mala. Maaf jette maaf goote waan san ilmi namaa yoo tasas taate baharas yoo taate laal namni namaa waliin daaka lafan daaku addatti bishaan baharaa namni bu'ee daaku hin jiru. Hawaasni naannaa sana wanni kun jala bu'ee qoratamee yoo hayti sun mucayyoo tana haqa isii baastee jette warrillee warruma nagaa haati namni isaan qucaaru hin jiru. Yookaan gamaa gamanaa namni wal gargaaree waan kana osoo baasaniin bareeda jechuu barbaadeeti an akka kiyyatti haqa isii ammallee rabbi haa baasu. Maal jettu obboleessa keenya waan abbaan gadaa jedhan irratti. Dhagahamaa isinitti dhagahamaa jala keenya.
لا سجلين كده دقامون قافتها سيتة قابانا باقد Dhagamuutti jira, dhagamuutti jira. أيه دبّر amma maal fakkaatu warri social miidiyaan dhugaadha humna qabaa nama sanitti inni tokko wajjin jechuu barbaade riippoortii waajjira poolisii irraa poolisiin qabatee jira naannoo sanitti silkeen isaanii guutuun isaa dhaabamee sibiil hordofamaa tureeraa yeroo sanitti isa kana isaan tokko qaban nootanii erganaatiin bineensichaa kaasee jechuudha. أيه Kanaaf riippoortiin poolisichaa sun waan sooshaal miidiyaan amma argamaa jiru kanaaf wanta faaddessuu ta'e waan argamu waanti jiraatanii karaa keenya kanaaf gocha tokko. karaa keenya kanaan ragaa qabnu guutuu walitti qabannee yoo mucaa kanaa sagalee taane waan dhugaa irratti wanti nu barbaannee sinii dawalle waan miidiyaa irraa argine too farsine masilaa qaata haqni siyyuu ba'a. Tokkoffaa kophaa keessa yoo deemtanii xiqqoo laafachuu danda'a boodatti harkifachuu danda'a waan danuu jira. Yoo mucaan kun akkaanis ta'e akka malees duutee jiraatte akkuma abbaan gadaa amma jedhan horii badee kan barbaadamuuf isa jiruufi safoonaa keessa jiruufi. Mucaa kana qofaa miti kan du'e. Ijoollee biyya alabaa guutuu akka waan duutetti ilaallatu. Shamarran biyya alabaa jechuudha. Haqnis dhuguma akkaan duute moo qadaaduma moo harka namaatu keessa jira. Miidiyaan immoo humna qaba kana baasuu irratti atu jettetta. Kana baasuu isin gargaaruudha malee isin faalleessuu miti. Ati immoo guutummaan guututti dhiisaa jechuun kee immoo tarii maatii isii birattis immoo mufii fiduu danda'a laata. Maaliif mucaan kun haadha qabdi, abbaa qabdi, gosa qabdi. Atamma dhiisaa hotte gara keetiin ni himna. Gara maatiitiin immoo ammas barbaannee gaafanna maatii haadhaaf abbaa yoo jiraatan obbolaa yoo jiraatan akkam deemnuu inni gaafannee yoo jirri jettanii walii galtanii lakkii miidiyaan nunaa seenaa jettanii boru waan dhufuuf isintutti gaafatamummaa fudhataa jechuudha. Cufateera. Dhaggeeffadhaa waa tokko jira. Ani abbaa barbaade ganda barbaade iddee barbaade yoo ta'e dhugaa dubbachuu irraa booddeetti hin boriifuu akka nun komanni manni keenya kaardiin kiyya irratti dhaabate kan biraatiin hin dawwalee fi hin cufate birriin isa qaqqabeera. Mucaan kun tokkoffaa irratti namni maal Saawud Arabiyaa seera qabeessaan deeme. Akkaanis ta'e akka malees mana madaamiitu jiru yoo du'e dhageessanii birrii miiliyoona 2 haga miiliyoona 4 itti kafalama akkaataa isaatiin jechuudha. Eenyu kaasaa jechuudha. Intana warri isiin bira hojjettu jechuudha. Birrii ammatu yoo jalaa kaase birriin sun neeqasitti gale jedhe jechuun badhaafan dirqamaa jechuudha. Birriin naa galeeraa jedhe. Roobii duutee maksanyoo birrii moo maksanyoo duunaan roobiin birrii naa galee jedhe. Birrii kaasaa sana galee moo isa. Maaliif immoo sagaleen ta'inaa fi jechuun maaliif barbaachise ana waan biraa keessayyuu nagalcheera. Dhiibnu moo sagalee taanuu mucaa kana akka uummataatti. Mubee dharanaaf kenniteetta. Maal fakkaate mubee asirratti beektaa wantichi kun amma mucayyoontu abbaa manaa qabaattu malee